qopheessitu akka biyyaatti qopheessitu waan akka biyyaatti qopheessitu waan isinillee qophii qopheessitu waamicha kana isinillee qophii waamicha kana akka taphattoota walaajanii as xiqqaa walaana guddaa as dhufuu keessanii waaqeffannaa tiinisnaa waaqeffannaa galatooma tiinisnii galchuu jechuudha galatooma. Tole gaggeessaa waldaa hordoftoota amantii waaqeffannaa to'ataa waldaa hordoftoota amantii to'ataa hordoftoota amantii waaqeffannaa kanumatti aansee kallattiidhaan gara kanumatti aansee kallattiidhaan gara isaan dura dabarsaa isaan dura madda galiidha koreen madda galii galma kanaaf waan carraan galma kanaaf qopheessee carraan argatan innis uffata jira. Innis uffata aadaa Oromoo uffata aadaa Oromoo uffata Boojii kan qophaa'ee fi gatiin tikeetii takkaa qarshii 10 gatiin tikeetii takkaa qarshii 10 keessa seenee koreen tikeetiidhaa keessa seenee tikeetii isin keessa waaqeffannaatiif waan ta'eef hundi keessanuu muratanii waaqeffannaatiif waan ta'eef carraa isaanii muratanii akka carraa carraa taatanii akka carraa taatanii kan dubaraa jira yoo dhiirri bahe dhiira dubaraa jira yoo dhiirri bahe hundi keessanuu waan ta'eef tokkoon ilmaan keessanuu isin jenna bifa tokkoon hirmaannaa tikeetii jenna sagaltoon tikeetiidhaa koreen keessa galtuu bishaan dhugaatiin kana keessanillee bishaan dhugaatii keenya kana keessanillee gurgurtaa kana keenya keessa deemtanii dhiyeessitanidha. Gurgurtaa kanaaf akkasumas akka dhiyeessitanidha. Akkasumas yeroo gaarii yeroo gaarii yeroo gaarii sagantaan keenya gabaasa keenyaa waldaa hordoftoota gabaasa hojii aadaa hordoftoota amantii waaqeffannaa hagaya 27 hanga har'aatti hagaya 27 hanga har'aatti hojjeta. Karaa walduraa duuba keenyaa obbo Karaa walduraa hundi keenyaa yeroo barbaannaa obbo Darasee yeroo barbaannaa walitti qabaa boordii gara walitti qabaa boordii keenyaa gara Dr. Kaasawun dhufanii as gara Dr. Kaasawun dhufanii as gara Kaasawun Dr. Kaasawun ayyee as hin geenye harumaa yaalaa dhufanii jiranii as hin geenye akka harumaa yaalaa dhufanii jiranii akka isaan waliin turanii waa hundaafuu barbaatan isaan waliin turanii waa hundaafuu barbaatan tasin deebisa. Tole naaf kolchaa ammas naaf kolchaa ammas naaf kolchaa baay'ee gabaasa kolchaa naaf kolchaa baay'ee gabaasa kolchaa naaf kolchaa kabajamtoota kabajamtoota hawwan keenya haadholii yookaan hawwan keenya abbootii keenya akkasumas abbootii keenya ayyaana akkasumas argamtoonni hundi keessanuu ayyaana kanarratti argamtoonni dursee waamichi keenya duraan dursee eebbifamaa eebbifamaa argamtanii keessa ta'e kanarratti argamtanii keessaniif maqaa koo fi maqaa argamuu keessaniif maqaa koo fi maqaa boordii waldaa gammachuu dhagaatee isiniif gammachuu dhagaatee dhagaatee isiniifis baga nagaan as geessan baga nagaan as geessan. Kanatti aansuudhaan akkuma buleewwan koo kanatti aansuudhaan akkuma buleewwan koo dubbatanii ergaa hayyama ergaa waldaa hayyamaa keessatti yeroon waldaa argamu keessatti yeroon maal fa'aa hojjechaa turtanii maal fa'aa hojjechaa turtanii sochootaniittu hagam jedhu sochootaniittu sammuu keessan keessa waan gabaabneef sammuu keessan keessa hojiiwwan waan ji'oota muraasa kana keessatti hojiiwwan ji'oota muraasa kana keessatti raawwanne waan ta'eef hanga nuti yaadneetiin ol waan ta'eef mana kanaaf ibsuun akka gabaasaatti mana kanaaf ibsuun akka gabaasaatti narraa waan eegamu qopheeffadhe hayyamaa fi fudhatama hayyamaa fi hundeeffama waldaa kanaa ilaalchisee hundeeffama waldaa kanaa ilaalchisee waldaa barbaadannaa waldaa tattaaffii namoota muraasannaa gaafa tattaaffii namoota muraasa gaafa hagaya 27 ministeera seera qabeessa Itoophiyaarraa kennameef hayyamni seera qabeessa ta'e hayyamni kunis kennameef seera ittiin bulmaata waldichaa keewwata seera ittiin bulmaata waldichaa keewwata 26 kan qabu seera ittiin bulmaata kunis qaama seera ittiin bulmaata kunis qaama waajjiraalee bulchiinsaa jechuun waajjiraalee dhimma bulchiinsaa waajjiraalee dhimma nageenyaa waajjiraalee dhimma seeraa kanneen bulchiinsa magaalaa seeraa kanneen bulchiinsa magaalaa godina xalaa gaggeessuudhaan akka ga'u taasifame xalaa gaggeessuudhaan akka ga'u taasifame. Gama biraatiinis waldichi asxaa mataa isaa waldichi waldaan asxaa mataa isaa hordoftoota amantaa waaqeffannaa asxaa mataa isaa hordoftoota amantaa waaqeffannaa asxaa mataa isaa chaappaa seera qabeessa ta'e maxxansiifatee chaappaa seera qabeessa ta'e maxxansiifatee akkasumas lakkoofsa herrega baankii akkasumas lakkoofsa herrega baankii banatee aansuudhaan gaafa 14 banatee aansuudhaan gaafa 4 waaqeffannaa deeggaranii fi qaamolee waaqeffannaa deeggaranii Oromiyaa keessa jiran hunda magaalaa Oromiyaa keessa jiran hunda magaalaa Oromiyaa walitti waamamuudhaan argamanitti deeggartoota paanaalii fi filannoo koree waldichaa paanaalii fi filannoo koree waldichaa kanarrattis hayyoota yuunivarsiitii Wallaggaa paanaalii kanarrattis hayyoota yuunivarsiitii Wallaggaa waltajjii waliin qabachuudhaan gadaa dhimmoota waltajjii waliin qabachuudhaan qulleessanii dhimmoota hedduu irratti namoonni qulleessanii kallattii tokko akka inni qabatuu fi hubannoo tokko akka inni qabatuu fi hubannoo tokko akka inni lammaffaa caasaa yookaan ijaarama waldichaa lammaffaa caasaa yookaan ijaarama waldichaa amantaa waaqeffannaa waldaan hordoftoota amantaa waaqeffannaa koree hojii waliigalaa koree hojii raawwachiiftuu koree barnoota raawwachiiftuu qindeessaa damee barnootaa damee adda addaa jechuudha damee adda addaa jechuudha kan of keessa qabu namoota miseensota koree kanaa ta'anii filaman namoota miseensota koree kanaa ta'anii filaman keessa kallattii Oromiyaa qabdu hunda keessa qabu kallattii Oromiyaa qabdu hunda keessa qabu akkasumas akka caasaa akkasumas ijaarama akka caasaa keessatti ijaarama waldichaa keessatti gorsaa seera waldichaa gaafteera gorsaa seera waldichaa gaafteera raawwii hanga sadaffaan raawwii hanga ammaa waaqeffannaa erga hundeeffame yeroo gabaabaa haa ta'u malee hojii armaan gabaabaa haa ta'u malee nama caqase dabalatee armaan olii hojiilee ijoo nama caqase dabalatee tuttuqaman hojiilee ijoo tuttuqaman raawwachuu danda'e. 3 ijaarsa dameelee sochii isaanii ilaalchise ijaarsa dameelee sochii isaanii ilaalchise yeroo muraasa kana keessatti jechuunis giddugaleessa shanaa jechuunis bahaa giddugaleessa lixaa giddugaleessa kaabaa giddugaleessa bahaa giddugaleessa kibbaa kaabaa giddugaleessa kibbaa fi giddugaleessa shanan kana keessatti jalatti shanan kana keessatti har'aatti jalatti shanan har'aatti dameelee haala seera qabeessa ta'een hundeeffamanii haala seera qabeessa ta'een hundeeffamanii maqaa keessa galanii jiru. Maqaa giddugaleessa shanan kanaaf dameelee isaan giddugaleessa shanan ijaaraman dameelee isaan jalatti maqaa isaan ijaaraman ta'uu barbaada. Tokkoffaan maqaa isaan ta'uu barbaada. Tokkoffaan dameeleen galma waaqeffannaa ijaaraman jalatti dameeleen akka sadii yeroo ta'an maqaan isaanii tokko sadii yeroo ta'an maqaan isaanii hojiitu tokko galma caffee shawaa lixaa aanaa daannoo keessatti godina shawaa lixaa aanaa daannoo keessatti galma ja'a daannoo lammaffaa achuma lixa shawaa galma ja'a daannoo keessatti achuma lixa shawaa sadaffaan aanaa daannoo keessatti sadaffaa galma aanaa daannoo keessatti lixa shawaffaan aanaa daannoo keessatti arfaffaan galma makkoofii kudhan galma naqamte godina Wallaggaa bahaa magaalaa naqamte keessa tokko Wallaggaa bahaa magaalaa naqamte keessatti godina tokko galma aanaa hunduu keessatti godina lammaffaa aanaa hunduu keessatti godina lammaffaa Wallaggaa godina sadaffaa godina uffannaa caaccoo godina uffannaa caaccoo aanaa matakkaan aanaa dibaabee gaazexaa keessatti lammaffaan galma giddugaleessa bahaa jalatti galma giddugaleessa bahaa jalatti jiran galma isaanis jiran galma gosa isaanis gosa keessatti galma gosa galma gosa keessa galma ancuraa keessa galma doonii afafaan galma duushalee afafaan fi galma duushalee magana godina shawaa bahaa aanaa adaama keessatti jaafaa bahaa aanaa adaama keessatti jaafaa godina shawaa bahaa aanaa booraa keessatti torba shawaa bahaa aanaa booraa keessatti torba godina shawaa bahaa aanaa booraa keessatti saddeet shawaa bahaa aanaa booraa keessatti godina shawaa bahaa aanaa booraa keessatti sagal shawaa bahaa aanaa booraa dhufe sagal shawaa bahaa aanaa booraa dhufe kudhan shawaa bahaa aanaa booraa sakorma kudhan godina shawaa bahaa aanaa booraa sakorma kudha tokko godina shawaa bahaa aanaa booraa galma waldaa horoo galma waldaa horoo shawaa bahaa aanaa waldaa horoo godina shawaa bahaa aanaa waldaa araarsa galma waldaa araarsa galma waldaa araarsa galma waldaa araarsa sadii godina shawaa bahaa aanaa waldaa keessatti gosa galma godina shawaa bahaa meelba godina shawaa godina baalee keessatti godina baalee keessatti shan galma odaa keessatti kudha ja'a galma galamsoo godina kudha ja'a galma galamsoo torba galma machaara torba aanaa daawwa labu keessatti galma machaara saddeet aanaa daawwa labu keessatti aanaa daawwa labu galma agamtii sagal aanaa daawwa labu galma haroo galma horaaramayaa galma haroo godina dargee bahaa horaaramayaa godina dargee bahaa aanaa keessatti godina dargee bahaa aanaa keessatti godina dargee bahaa aanaa malkaa keessatti ummuuta arsii galma ummuuta arsii galmoota giddugaleessa galeessa jalatti ijaaramu giddu galeessa giddu galeessa jalatti ijaaramu qabatee jira. Tokkoffaa jalatti ijaaramu tokko magaalaa Buraayyuu keessatti lama magaalaa Buraayyuu keessatti lama Finfinnee keessatti sadii galma magaalaa Sabbataa keessatti sadii Sabbataa keessatti galma Sabbataa magaalaa Sabbataa keessatti afur galma magaalaa Sabbataa keessatti shan magaalaa Buraayyuu keessatti Hambachoo godina Shawaa Lixaa aanaa Ijoollee keessatti Hambachoo godina Shawaa Lixaa aanaa Ijoollee keessatti galma Malkaa Tajii ja'a galma Shawaa Lixaa aanaa Tajii keessatti godina Shawaa Lixaa aanaa Tajii keessatti torba godina Shawaa Lixaa aanaa Soojii godina Shawaa Lixaa galma Hambachoo saddeet godina Shawaa Lixaa aanaa Tuusaa keessatti galma Malkaa Tuusaa keessatti godina Shawaa Lixaa aanaa Tuusaa keessatti aanaa saddeet sootoo godina Shawaa Lixaa galma saddeet sootoo aanaa godina Shawaa magaalaa Finfinnee keessatti aanaa tokko magaalaa Finfinnee keessatti 11 12 galma saddeet 12 godina Shawaa Lixaa aanaa Shiroo keessatti aanaa sadii Shiroo keessatti galma Jalduu sadii Shawaa Lixaa magaalaa Jalduu keessatti godina Shawaa Lixaa afur galma Abeebee Mooluu afur godina Shawaa Lixaa Abeebee Mooluu magaalaa godina Shawaa Lixaa shan galma Odaa keessatti shan galma Odaa magaalaa Aqaaqii keessatti ja'a magaalaa Aqaaqii keessatti ja'a magaalaa Sabbataa keessatti 17 magaalaa Sabbataa keessatti godina Shawaa Lixaa magaalaa Daldalaa keessatti godina Shawaa Lixaa magaalaa Daldalaa keessatti saddeet Shawaa galma Lixaa aanaa Walisoo keessatti Shawaa sagal Lixaa aanaa Walisoo keessatti godina sagal Lixaa galma magaalaa Tulluu keessatti Shawaa Lixaa magaalaa Tulluu keessatti galmoota giddu galeessaatti galmoota sadii keessaa kaabaa jalatti galma Lafa Gurraacha isaan galma Lafa Gurraacha magaalaa Lafa Gurraacha Shawaa Kaabaa lama magaalaa Lafa Gurraacha godina Shawaa Kaabaa galma magaalaa Jaarsoo godina Shawaa Kaabaa magaalaa Jaarsoo sadaffaan Jaarraa Waataa godina Kamisee Jaarraa Waataa magaalaa Jillee Kamisee keessatti ijaaramanii jiru. Magaalaa Jillee Gurguddaa keessatti ijaaramanii jiru. Egaa akkuma maqaa egaa akkuma sirna gadaa aadaa keessatti iddoo sirna gadaa aadaa keessatti iddoo sirna gadaa kunis kan agarsiisu kunis kan agarsiisu waaqeffannaa aadaa keenya wajjin waaqeffannaa aadaa keenya wajjin hojii sadarkaa lammaffaarratti hojii barsiisota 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 baratanii kan jiran jechuudha. Wayita isaa baratanii kan jiran jechuudha. Damee afaan keessatti damee afaan keessatti isaanii warra qabsii adda addaa fudhatan akka isaanii erga barsiisonni kun barsiisuu danda'an jalqabanii ergamanii barsiisuu jalqabanii jiru. Sadii lama hirmaannaa kabaja ayyaana lama gadaa hirmaannaa kabaja ayyaana irrattis gadaa bakka adda addaa jira. Sochii keenya ammaa keessatti wanti taasifamu jira. Sochii keenya ammaa keessatti waaqeffannaa aadaa hawaasni keenya qabu keessatti waaqeffannaa aadaa hawaasni keenya sirna gadaa iddoo adda addaatti kabaja ayyaana sirna gadaa jaarsolii amantaa keenya gaggeeffame irratti akka hirmaatan jaarsolii amantaa keenya haaluma kanaan taasifame bara kana jechuun haaluma kanaan kana keessa bara kana jechuun bara kuma ayyaana kana keessa tokko sirna kabaja ayyaana kabajoo tokko sirna kabaja aadaa injifoo irreechaa godina Wallaggaa naannoo magaalaa Naqamtee hara irreechaa naannoo magaalaa hara irreechaa lammaffaa sirna ayyaana lammaffaa sirna ayyaana sadaffaa ayyaana sadaffaa ayyaana yeroo gabaabaa kana keessatti yeroo gabaabaa keessatti adeemsa kana keessatti adeemsa kana keessatti adeemsa adeemsa qaama taasisuu qabanirraa nuu rakkoon taasisuu qabanirraa rakkoon wantoota wantoota sochii rakkoo lafa galmaatti daangaa rakkoo lafa galmaatti itti raawwatamu. Haaluma kanaan ayyaana kanaa qopheessuudhaaf socho'u keessatti qopheessuudhaaf socho'u keessatti illee keessumaa waan hin qabneef giddugaleessa hunda keessumaa taate magaalaa Finfinnee galeessa hunda ijaarsa taate magaalaa Finfinnee keessatti tokko ijaarsa baay'ee murteessaa walii galaa tokko lafa argachuun murteessaa waan ta'eef ijaaramus lafa argachuun maallaqa gamaan ijaaramus soofama hirmaannaa ilaalchisee horii lafa horii ilaalchisee ijaaramee horii lafa horii lafa ijaaramee sochii lafa waan sagaalii fi gara waan sagaalii gara horii kana gara horii kana gara xumuraatti galata qabna gara xumuraatti Galata dhiyeessinu sadarkaa tokkoffaarratti qaamolee mootummaa sadarkaa tokkoffaarratti qaamolee mootummaa kan fagaasumas kan bulchiinsa magaalaa Finfinnee akkasumas kan bulchiinsa magaalaa Finfinnee hayyama baasuu Oromiyaa keessatti hayyama baasuu kanaa ta'an jaarsi kabajaa keenya kanaa ta'an jaarsi kabajaa keenya kanaa ta'an guyyaa har'aa kana kiraa kana keessatti akka walitti guyyaa har'aa taasisan waan ta'eef kana keessatti waan kunis kan yoo taasisan waan ta'eef waan kunis kan jedha. Hordoftoota fi deeggartoota waaqeffannaa akkasumas hordoftoota fi deeggartoota waaqeffannaa akkasumas sagantichaa galmachii isaan barbaachisan taasisan galata guddaa isaan barbaachisan na galateeffadha. Amma dhiifama kan gaafannu illee ni jira. Amma dhiifama kan gaafannu illee ni gaafannu immoo waamicha sagantaa dhiifama kan dabarsinu waamicha sagantaa kan dabarsinu kaaniin gariidhaaf akkasumas qaamaan kan dabarsinu akkasumas namni hamaan walirra dabarsinu yoo ta'u namni hedduun walirraa dhaga'uu haa ta'u malee beekama. Kan waamichi kun isaan haa ta'u malee kan waamichi kun isaan bira hin ga'in qabeenya jaarsolii hayyoonni abbootii qabeenyaa hedduun hayyoota jiran ifa namooti keenya kanaafuu kayyoo sagantaa guyyaa har'aa kun kanaafuu kayyoo sagantaa guyyaa har'aa waldichi seeraan hundeeffamuu isaa beeksisu waan waldichi seeraan barreeffamuu isaa beeksisu waan ta'eef barreeffamuu sagantaa kanarratti hin hirmatiin otoo dhaga'inaan sagantaa kanarratti hin hirmatiin otoo dhaga'inaan kan jennee dhiifama isaan gaafannaa dhuunfaa jennee dhiifama isaan gaafannaa dhuunfaatti namooti guyyaa har'aatiin sagantaa kanarratti argaman namooti guyyaa har'aatiin sagantaa kanarratti argaman ergaa uumaa waltajjii kanarraa darbu namoota bakka kanatti hin argamanii hin argamin namoota bakka kana barsiisan jennee hin argamina nu dabarsan jennee sagantaa keenya xumurarratti akka sagantaa kun milkii gaarii gabaasa irratti xumura hawaa gadaa gabaasa irratti xumura galateeffannaa gabbinaa galatoon waaqeffannaa ta'uudha galatoon. Walitti qabaa boordii keenyaa obbo Darajjee Odeessaa Guddaa galateeffannaa Darajjee Odeessaa Guddaa galateeffannaa horaa nama dhaloota deemee nama waaqeffannaa lalisee nama deemee nama waaqeffannaa lalisee nama waaqeffannaa. Tole, baga nagaan baga nagaan walbartaa iddoo adda kallattii kaabaa karaa dhibbaa ta'uu karaa gabaabaa karaa keessanii karaa gabaabaa keessanii waamicha keenya kabajanii waamicha keenya kabajanii namni dalagaa adda addaa namni soban namni dalagaa adda addaa namni soban hojii keessanii dhimma keessanii galma kanatti argamu keessanii baay'ee nama kanatti keessatti barbaada baay'ee maqaan keenya barbaada jedhama ani maqaan keenya wanni haayisii waldaa kaayyoo waaqeffannaatii fi fuuldurri waaqeffannaa fuuldurri maal ta'a yookaan maal fakkaata kan jedhu yookaan waldaan kun kaayyoon isaa maal kan jedhu yookaan jedhudha waldaan kun kaayyoon isaa maal akkuma beekamu dhaabbanni tokko akkuma beekamu waan dhaabbanni tokko gaafa jireetu dhaabbatu waan dhaabbatu takkaa'u caljineetu biizinasii yookaan takkaa'u hundaa'ee kan dhaabbatu biizinasii yookaan poolitikaa yookaan siyaasa jira kan dhaabbatu jira poolitikaa yookaan siyaasa hawaasummaa kan dhaabbatu jira kan dhaabbatu jira hawaasummaa gargaarsa tola kan dhaabbatu jira hundaa'ee kan dhaabbatu gargaarsa tola gaafa dhaabbatu kaayyoo dhaabbatu jira gaafa dhaabbatu kaayyoo dhaabbatu dhaabbatu kaayyoo qabaate dhaabbatu tokko caljineetu akkasuma kaayyoo qabaate dhaabbatu tokko caljineetu akkasuma kan dhaabbatu qabu jechuudha kanaaf Qo'atee gadi fageenya ilaalee qo'atee haala barbaachisummaa isaa hubatee booda haala barbaachisummaa isaa hubatee booda seenaadhaafis ni teessisa haala ittiin tajaajila amantii kana kennaniif haala ittiin tajaajila amantii kana kennaniif sirna gadaa Oromoo walitti buute sirna gadaa Oromoo walitti buute isa dhaloota kanallee wal makatee dhumuudhaaf isa dhaloota kanallee karaa nagayaa ta'u yookaan uummata walitti qabee kana jiraachisuu danda'u uummata walitti qabee akkaataa barbaachisummaa danda'us qindeessuudhaaf akkaataa barbaachisummaa isaatiin kaayyoo isaa keessatti kan galfatee qabudha kaayyoo isaa keessatti kan galfatee qabudha. Inni biraa immoo amantii waaqeffannaa inni biraa immoo amantii waaqeffannaa gajuudha akka godhatu waalchaa mana masii jechuudha akka godhatu kana jechuun adeemsi hordofaan amantii waaqeffannaa adeemsi hordofaan amantii waaqeffannaa tokko hordofuu qabu adeemsi ta'ee jechuudha. Barnoota namni waaqeffannaa bal'isu namni waaqeffannaa lafaa ga'e jechuudha. Jireenya waaqeffannaa daa'ima isaa daa'ima isaa tokko Daa'imni tokko irraa gaafa dhalatee sagantaa qaba. Daa'imni tokko irraa gaafa dhalatee sagantaa qaba. Guyyaa garaa seenirraa daa'imni tokko sagantaa qaba. Guyyaa dhalatee miti guyyaa garaa seenirraa daa'imni tokko sagantaa qaba. Daa'ima sana ulfoofti tajaajila barbaadu. Daa'ima sana ulfoofti sagantaan uumamtee jechuudha mucaan garaa keessatti hafe. Sagantaan uumamtee jechuudha mucaan garaa keessatti hafe jechuudha. Sagantaan uumame kun maalidha? Sagantaan tokko uumameera. Haati mucaa Sagantaan uumame sun tajaajila. Tajaajila. Haati mucaa Barbaachistuu tajaajila. Tajaajilli sun sagantaa dhugaa hojjetaa. Tajaajilli sun sagantaa Nama dhugaa ulfaa'ee hojjetaa. san ulfaa ofirraa Nama qabdiin ulfaa'ee san san ulfaa ofirraa qabdiin Intalli taltuu ulfaa qabdutu immoo maal maal faa barbaada? Nyaata akka qabdu barbaachisa. Maal maal faa barbaada? Jireenya Nyaata akkamii akkamii si barbaachisa? barbaachisa? Qilleensa akkamii Jireenya akkamii si barbaachisa? Qilleensa akkamii Ja'anii kana hunda hordofii qabdii dire. Ja'anii kana Akkasumas hunda hordofii qabdii dire. immoo ni dhala. Akkasumas dhalatee lafa ga'ee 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 yaame. Tajaajila qabaa sagantaa qabaa sagantaa ittiin. Tajaajila qabaa sagantaa qabaa sagantaa ittiin. Haati Haati sun ammallee ammallee bakka ciiftutti nyaanni itti Haati sun godhamee akka ammallee daa'ima bakka kana ciiftutti aannan baatu. nyaanni Itti godhamee akka daa'ima Daa'ima kana kana aannan aannan ishiin baate kana daa'ima kana guddisa waan daa'ima ta'eef. kana aannan ishiin Haadha baate kana kunuunsanii daa'ima kana guddisa waan ta'eef. Haati Haadha kunuunsanii kunuunsanii dursanii. Haati Daa'imni kun immoo kunuunsa. jabaatee harma haadhaa kana Daa'imni yoo kun immoo jabaatee harma haadhaa kana yoo harmi haadhaa kun yoo isaan qatuu jira beekaa. Akka tokko harmi haadhaa kun yoo isaan qatuu Harmi jira haadhaa beekaa. kana cimee tolcheetuma cimu. Harmi haadhaa kana Harma haadhaa kana tolcheetuma cimu. amma nyaata dabalataa barbaada. Harma haadhaa kana odoo cime amma Nyaata dabalataa barbaada. Abbaan na leellalcha sagantaatti Nyaata godhan. dabalataa Niitii abbaan na leellalcha sagantaatti godhan ture. Amantii waaqeffannaatillee Tajaajilaa fi sagantaalee garaagaraa barbaadu. Tajaajilaa fi sagantaalee garaagaraa barbaadu. Adeemsa kana Namni hordofee akka jiraatu barnoota barnoota barbaachisa. adeemsa kana hordofee akka Barnoota jiraatu akkamii barnoota amantii Barnoota akkamii? barnoota Barnoota amantii barnoota nageenya Barnoota hawaasa keessattuu barnoota nageenya hawaasa wal keessaa kaasu barnoota uummata kana wal jaalachiisuu fi barnoota uummata kana wal jaalachiisuu fi barsiisuudhaafis qindeessuudhaafis barsiisuudhaafis itti gaafatamummaa qindeessuudhaafis jechuudha. Waldaan kun itti Yookaan immoo gaafatamummaa kaayyoo isaatis jechuudha. jechuudha. Kana godhu Yookaan immoo kaayyoo isaatis jechuudha. Yookaan Kana dhaabbata godhu malees immoo dhaabbata. Har'a nuti asitti ol geenye kaanee galle Har'a nuti asitti ol geenye amantii kaanee waaqeffannaa galle ta'uu keenya wanni beekamu jiru jechuudha. Amantii waaqeffannaa ta'uu keenya wanni beekamu jiru jechuudha. Kanaaf wanni nuti Bifa hordofaa kanaan beeknaa jechuudha. Kanaaf bifa kanaan Inni biraa beeknaa dhaloota jechuudha. hinan. Isoo Inni biraa dhaloota kan wal hinan. jala yaa'u Isoo Kan wal fayyamteessaa jala fi yaa'u akkuma Fayyamteessaa ofiif yaadu biyya ofiif akkuma yaadu ofiif yaadu biyya Dhaloota ofiif nyaanne. yaadu uumuudha jechuudha. kan hin sobne Dhaloota hin nyaanne kan wal kan jala hin yaa'u sobne nama sobne kan nama wal nyaanne jala yaa'u eenyumtuu nama sobuuf nama Nama sobne sobne nama nyaanne yoo jennu eenyumtuu Dirqama nama sobuuf ta'etu nama magaa jaala. hattuun uumama malee Dirqama ta'etu magaa hawaasni kamuu hattuun simatu. uumama malee Kitaabilee nama hawaasni kamuu kamuu simatu. hattuu fi soba. Kitaabilee nama kamuu simatu. Hattuu fi soba. As jedhamu gorsuus Agarree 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 as jedhamu Nuurni gorsuus hawaasa kamuu keessatti keessatti agarree Nuurni Kanaaf, hawaasa kamuu keessatti agarree. Waaqeffataa qofa otoo hin ta'in Kanaaf, kan balaaleffatu hanna soba waaqeffataa qofa otoo hin ta'in kan balaaleffatu wantoota hanna garaagaraa soba ajjeecha ajjeecha wantoota garaagaraa hammeenya dhala namaatti ta'u kana amantiin keenyallee akkasuma birootillee ni balaaleffatu Amantiin keenyallee akkasuma waan kanallee balleessuuf nu Waan kana balleessuudhaaf waan kanallee balleessuuf nu dhaloota kana waan kana barsiisuuf balleessuudhaaf ammas maaltu barbaachisa dhiiroo? dhaloota kana barsiisuuf Dhaloota wal jala yaa'uu jenne dhaloota wal jala yaa'u Dhaloota wal jala yaa'uu jechuudha dhaloota wal jala yaa'u Wal jala yaa'uu jaarmiyaan jechuun uummata maal Oromoo jechuudha? jaarmiyaan uummata Oromoo nama sadii irraa Jaarmiyaan kaa'e. uummata Oromoo jaarmiyaan uummata Oromoo Nama nama sadii sadii irraa karaa kaa'e. lamaan isin ibsa namni sadii kun eenyu Nama fa'i? sadi Karaa lamaan isin ibsa Tokko. namni sadii kun eenyu fa'i? Mucaa tokkoo fi mucayyoo takka gaafa walitti fuudhan jaarmiyaa. Mucaa tokkoo fi mucayyoo takka gaafa walitti fuudhan Jaarmiyaa jaarmiyaa jechuudha. Jaarmiyaa yookaan Mucaa sunii fi mucayyoo sun gaafa walitti dhufan akkuma Mucaa sunii fi daa'ima uummatan. Mucayyoo sun gaafa Daa'ima walitti isaanii dhufan gara akkuma tajaajiluudhaaf sun daa'ima uummatan. Sagantaa isaanii gara tajaajiluudhaaf Jaarmiyaa sagantaa sagantaan sagantaa galanii jechuudha. Jaarmiyaadhaa sagantaan bobba'anii Ati asoo sagantaa galanii ati achi gali ati akkana ta'ii qabaa jechuudha. Ati asoo ati Wal achi jala gali ati yaa'uun akkana ta'ii qabaa ammallee jechuudha. namni sadii tokko karaa Wal jala tokko yaa'uun walitti ammallee dhufee namni namni sadii sadii tokko tokko karaa karaa tokko tokko walitti walitti dhufee dhufee uummata Oromootitti jaarmiyaa ta'a. Akkamitti Namni jaarmiyaa sadii ta'a? walitti dhufu. Gaaddisa tokko jala gaafa Akkamitti taa'e jaarmiyaa ta'a? tokko oduu gaaddisa Gaaddisa tokko jala gaafa taa'e tokko tokko oduu gaaddisa tokko Namni namni sadii sadii jedhanii wal wal gaafatan. gaafatan. Abboo eessa biyyaatan jedhanii wal Bakka gaafatan. Bakka Thank keessatti nyaatamutti akka biyyaatti keessatti nyaatamutti waan akka biyyaatti qopheessite waan isin qophii keessatti waamicha kana isin qophii keessatti waamicha kana akka namoota Afrikaa waraabanii as dhufan waraana guddaa as dhufan waaqeffannaa tiinisnii galchee waaqeffannaa galatooma tiinisnii galchee jechuudha galatooma. Tole gaggeessaa waldaa tole gaggeessaa waldaa hordoftoota amantii waaqeffannaa to'ataa waldaa hordoftoota amantii to'ataa waldaa hordoftoota amantii waaqeffannaa waaqeffannaa kanumatti aansee kallattiidhaan gara kanumatti aansee kallattiidhaan gara isaan dura dabarsaa isaan dura madda galii dha koreen madda galii galma kanaaf waan carraan galma kanaaf qopheessee carraan argatan innis uffata jira. Innis uffata aadaa Oromoo uffata aadaa Oromoo uffata Boojii kan qophaa'ee fi gatiin tikeettii takkaa qarshii 10 gatiin tikeettii takkaa qarshii 10 keessa seenee koreen tikeettii keessa seenee tikeettii isin keessa waaqeffannaatiif waan ta'eef hundi keessanuu muratanii waaqeffannaatiif waan ta'eef carraa isaanii muratanii akka carraa carraa taatanii akka carraa taatanii kan dubaraa jira yoo dhiirotni bahe dhiira dubaraa jira yoo dhiira bahe hundi keessanuu waan ta'eef tokkoon ilmaan keessanuu isin jenna bifa tokkoon hirmaannaa tikeettii fudhatanii keessa galtoo tikeettiidha koreen keessa galtoo bishaan dhugaatiin ganna keessanillee bishaan dhugaatii keenya keessanillee gurgurtaa kana keenya keessa deemtanii dhiyeessitanidha. Gurgurtaa kanaaf akkasumas akka dhiyeessitanidha. Akkasumas yeroo gaarii yeroo gaarii yeroo gaarii sagantaan keenya gabaasa hojii waldaa hordoftoota gabaasa hojii waldaa hordoftoota amantii waaqeffannaa hagaya 27 hanga har'aatti hagaya 27 hanga har'aatti hojjeta. Karaa walduraa duuba keenyaa obbo Karaa walduraa hundi keenyaa yeroo barbaannaa obbo Darasee yeroo barbaannaa walitti qabaa boordii keenyaa gara walitti qabaa boordii keenyaa gara Doktor Kaasawun dhufanii as gara Doktor Kaasawun dhufanii as gara Kaasawun Doktor Kaasawun hayyee as hin geenye harumaa yaalaa dhufaa jiranii as hin geenye akka harumaa yaalaa dhufaa jiranii akka isaan waliin turanii waa hundaafuu barbaada isaan waliin turanii waa hundaafuu barbaadan tasin deebisa. Tole naaf kolchaa ammas naaf kolchaa ammallee ammas naaf kolchaa ammallee ammas naaf kolchaa naaf kolchaa ammas naaf kolchaa. Kabajamtoota kabajamtoota hawwan keenya haadholii yookaan hawwan keenya abbootii keenya akkasumas abbootii keenya ayyaana kana akkasumas argamtoonni hundi keessanuu ayyaana kanarratti argamtoonni dursee waamichi keenya duraan dursee eebbifamaa eebbifamaa argamtanii keessa ta'e kanarratti argamtanii keessaniif maqaa koo fi maqaa argamuu keessaniif maqaa koo fi maqaa boordii waldaa gammachuu dhagaatee isiniif gammachuu dhagaatee nagaa dhuftan isiniifis baga nagaan as geessan nagaa dhuftan baga nagaan as geessan. Kanatti aansuudhaan akkuma buleewwan koo kanatti aansuudhaan akkuma buleewwan koo dubbatanii ergaa hayyama ergaa waldaa hayyamaa keessatti yeroon waldaa argamu malee yeroon maal fa'aa hojjechaa ture maal fa'aa hojjechaa turtan sochootaniittu hagam jedhu sochootaniittu sammuu keessan keessa waan gabaabneef sammuu keessan keessa hojiiwwan waan ji'oota muraasa kana keessatti hojiiwwan ji'oota muraasa kana keessatti raawwanne waan ta'eef hanga nuti yaadneetiin ol waan ta'eef mana kanaaf ibsuun akka gabaasaatti mana kanaaf ibsuun akka gabaasaatti narraa waan eegamu kanaatiin qopheeffadhe hayyamaa fi fudhatama hayyamaa fi hundeeffama waldaa kanaa ilaalchisee hundeeffama waldaa kanaa ilaalchisee waldaa hordoftoota amantii waaqeffannaa waldaa tattaaffii namoota muraasannaa gaafa tattaaffii namoota muraasa gaafa hagaya 27 ministeera seera qabeessa Itoophiyaarraa kennameef hayyamni seera qabeessa ta'e hayyamni kunis kennameef seera ittiin bulmaata waldichaa keewwata seera ittiin bulmaata waldichaa keewwata 26 kan qabu seera ittiin bulmaataa kunis qaama seera ittiin bulmaataa kunis qaama waajjiraalee bulchiinsaa jechuun waajjiraalee dhimma waajjiraalee bulchiinsaa waajjiraalee dhimma nageenyaa waajjiraalee dhimma seeraa kanneen bulchiinsa magaalaa seeraa kanneen bulchiinsa magaalaa godina xalaa gaggeessuudhaan akka ga'u taasifame xalaa gaggeessuudhaan akka ga'u taasifame. Gama biraatiinis waldichi waldaan asxaa mataa isaa hordoftoota amantaa waaqeffannaa asxaa mataa isaa hordoftoota amantaa waaqeffannaa asxaa mataa isaa chaappaa seera qabeessa ta'e maxxansiifatee chaappaa seera qabeessa ta'e maxxansiifatee akkasumas lakkoofsa herrega baankii akkasumas lakkoofsa herrega baankii banatee aansuudhaan gaafa 14 banatee aansuudhaan gaafa 4 qaamolee waaqeffannaa deeggaranii fi qaamolee waaqeffannaa deeggaranii Oromiyaa keessa jiran hunda magaalaa Oromiyaa keessa jiran hunda magaalaa hedduu bakka argamanitti deeggartoota fi bakka argamanitti maree faanaa fi filannoo koree waldichaa kanarrattis hayyoota yuunivarsiitii Wallaggaa kanarrattis hayyoota yuunivarsiitii Wallaggaa waltajjii waliin qabachuudhaan gadaa dhimmoota waltajjii waliin qabachuudhaan qulleessanii dhimmoota hedduu irratti namoonni qulleessanii irratti tokko akka inni qabatuu fi hubannoo tokko akka inni taasisanii qabatuu fi hubannoo tokko akka inni lammaffaa caasaa yookaan ijaarama waldichaa lammaffaa caasaa yookaan ijaarama waldichaa amantaa waaqeffannaa waldaan hordoftoota amantaa waaqeffannaa koree hojii waliigalaa koree hojii raawwachiiftuu koree barnootaa raawwachiiftuu hundeessaa damee barnootaa fi damee adda addaa jechuudha kan of keessa qabu damee adda addaa jechuudha kan of keessa qabu namoota miseensota koree kanaa ta'anii filaman namoota miseensota koree kanaa ta'anii filaman keessa magaalaa kallattii Oromiyaa qabdu hunda keessa qabu kallattii Oromiyaa qabdu hunda keessa qabu akkasumas akka caasaa akkasumas ijaarama akka caasaa keessatti ijaarama hojii ijaarama keessatti gorsaa seera waldichaa gaafateera. Gorsaa seera waldichaa gaafateera. Raawwii hanga sadaffaan raawwii hanga ammaa waaqeffannaa erga hundeeffame yeroo gabaabaa haa ta'u malee hojiilee armaan olii haa ta'u malee nama caqase dabalatee hojiilee armaan olii hojiilee ijoo nama caqase dabalatee tuttuqaman hojiilee ijoo raawwachuu danda'e tuttuqaman raawwachuu danda'e. 3 ijaarsa dameelee sochii isaanii ilaalchise ijaarsa dameelee sochii isaanii ilaalchise yeroo muraasa kana keessatti jechuunis giddugaleessa shanaa jechuunis bahaa giddugaleessa lixaa giddugaleessa kaabaa giddugaleessa bahaa giddugaleessa kibbaa kaabaa giddugaleessa kibbaa fi giddugaleessa shanan kana keessatti jalatti shanan kana keessatti har'aatti jalatti shan har'aatti dameelee haala seera qabeessa ta'een hundeeffamanii haala seera qabeessa ta'een hundeeffamanii maqaa keessa galanii jiru. Maqaa giddugaleessa shanan kanaati. Dameelee isaan giddugaleessa shanan ijaaraman dameelee isaan jalatti maqaa isaan ijaaraman ta'uu barbaada. Tokkoffaan maqaa isaan ta'uu barbaada. Tokkoffaan dameeleen galma waaqeffannaa ijaaraman jalatti dameeleen akka sadii yeroo ta'an maqaan isaanii tokko sadii yeroo ta'an maqaan isaanii hojiitu tokko galma shawaa lixaa aanaa daannoo keessatti godina shawaa lixaa aanaa daannoo keessatti galma ja'a daannoo lammaffaa achuma lixa shawaa galma ja'a daannoo keessatti achuma lixa shawaa sadaffaa aanaa daannoo keessatti sadaffaa galma aanaa daannoo keessatti lixa shawaa aanaa daannoo keessatti arfaffaa galma makkoofii kudhan galma lamte godina Wallaggaa Bahaa magaalaa Naqamtee keessatti tokko Wallaggaa Bahaa magaalaa Naqamtee keessatti tokko godina Wallaggaa Aanaa keessatti godina lammaffaa Aanaa keessatti waayyuu godina lammaffaa Wallaggaa waayyuu godina godina sadaffaa godina tokkoffannaa caaccoo godina tokkoffannaa caaccoo aanaa matakkaan aanaa dibaabee gaazexaa keessatti lammaffaan galma giddugaleessa bahaa jalaffaan galma giddugaleessa bahaa jalaffamanii jiran galma isaanis qabamanii jiran galma gosaa isaanis gosa keessatti galma gosa galma gosa keessa galma ancuraa keessa galma doonii afafaan galma duushalee afafaan fi galma duushalee magana godina shawaa bahaa aanaa adaama keessatti jaafaa bahaa aanaa adaama keessatti jaafaa godina shawaa bahaa aanaa booraa keessatti torba shawaa bahaa aanaa booraa keessatti torba godina shawaa bahaa aanaa booraa keessatti saddeet shawaa bahaa aanaa booraa keessatti godina shawaa bahaa aanaa booraa keessatti sagal shawaa bahaa aanaa booraa dhufe sagal shawaa bahaa aanaa booraa dhufe kudhan shawaa bahaa aanaa booraa sakorma kudhan godina shawaa bahaa aanaa booraa sakorma kudha tokko godina shawaa bahaa aanaa booraa galma waldaa horoo galma waldaa horoo shawaa bahaa aanaa waldaa horoo godina shawaa bahaa aanaa waldaa araarsa galma waldaa araarsa galma waldaa araarsa galma waldaa araarsa sadii godina shawaa bahaa aanaa waldaa keessatti gosa galma godina shawaa bahaa meelba godina shawaa godina baalee keessatti godina baalee keessatti shan galma waldaa keessatti kudha ja'a galma galamsoo godina kudha ja'a galma galamsoo torba galma machaara torba aanaa daawwa lamu keessatti galma machaara saddeet aanaa daawwa lamu keessatti aanaa daawwa lamu galma galtii sagal aanaa daawwa lamu keessatti galma horaaramayaa godina harargee bahaa horaaramayaa godina harargee bahaa aanaa keessatti godina harargee bahaa aanaa keessatti godina harargee bahaa aanaa malkaa keessatti umuutaa arsii galma umuutaa arsii galmoota giddugaleessa galeessa jalatti ijaaramuudha. Giddu galeessa giddu galeessa jalatti ijaaramuudha. Qabatee jira. Tokkoffaa jalatti ijaaramuu ta'ee tokko Buraayyuu keessatti ta'ee lama magaalaa Buraayyuu keessatti lama Finfinnee keessatti sadii Finfinnee galma magaalaa Finfinnee keessatti sadii Sabbataa keessatti magaalaa Sabbataa magaalaa Sabbataa keessatti afur galma magaalaa Sabbataa keessatti shan magaalaa Buraayyuu galma Jaarmachoo godina Shawaa Lixaa aanaa galma Jaarmachoo godina Shawaa Lixaa aanaa keessatti galma Malkaa Tajii ja'a galma Shawaa Lixaa aanaa Tajii keessatti godina Shawaa Lixaa galma Malkaa keessatti torba godina Shawaa galma Malkaa keessaa aanaa Soojii godina Shawaa Lixaa galma Malkaa keessatti saddeet godina Shawaa Lixaa aanaa Tuusaa keessatti Lixaa galma Malkaa Tuusaa keessatti godina Shawaa Lixaa Malkaa aanaa Tuusaa keessatti Lixaa aanaa saddeet sootoo godina Shawaa Lixaa galma saddeet sootoo aanaa godina Shawaa Lixaa Finfinnee keessatti aanaa tokko magaalaa Finfinnee keessatti 11 12 galma saddeet 12 godina Shawaa Lixaa aanaa Shiroo Shawaa Lixaa aanaa sadii Shiroo keessatti galma Jalduu sadii Shawaa Lixaa magaalaa Jalduu keessatti godina Shawaa Lixaa afur galma Abeebee Mooluu afur Shawaa Lixaa Abeebee Mooluu magaalaa godina Shawaa Lixaa shan galma Odaa keessatti shan galma Odaa magaalaa Aqaaqii keessatti ja'a magaalaa Aqaaqii keessatti ja'a magaalaa Sabbataa keessatti 17 magaalaa Sabbataa keessatti godina Shawaa Lixaa magaalaa Daldalaa keessatti godina Shawaa Lixaa magaalaa Daldalaa keessatti saddeet Shawaa galma Lixaa aanaa Walisoo keessatti Shawaa sagal Lixaa aanaa Walisoo keessatti godina sagal Lixaa galma magaalaa Tulluu Booloo keessatti Shawaa Lixaa magaalaa Tulluu Booloo keessatti galmoota giddu galeessaatti kaabaa galmoota sadii keessa kaabaa jalatti galma galma gurraacha isaan galma galma gurraacha magaalaa galma gurraacha Shawaa lama magaalaa galma gurraacha godina Shawaa lama galma gurraacha godina Shawaa lama magaalaa gurraacha sadaffaan Jaarraa Waataa godina Kamisee Jaarraa Waataa magaalaa Jillee Kamisee keessatti ijaaramee jechuudha. Magaalaa Jillee Gurguddaa keessatti ijaaramee jechuudha. Egaa akkuma maqaa egaa akkuma sirna gadaa aadaa keessatti iddoo sirna gadaa aadaa keessatti iddoo sirna gadaa kunis kan agarsiisu kunis kan agarsiisu waaqeffannaa aadaa keenya wajjin amantaa waaqeffannaa aadaa keenya wajjin akka hojii sadarkaa lammaffaarratti hojii barsiisota afaan barsiisuu danda'a barsiisota baratanii kan jiran barsiisuu danda'a wayita isaa baratanii kan jiran jechuudha. Damee amma haala keessatti damee amma haala keessatti isaanii warra barsiisuu danda'an akka danda'an isaanii erga barsiisonni kun barsiisuu danda'an jalqabanii ergamanii barsiisuu jalqabanii jiru. Sadii lama hirmaannaa kabaja ayyaana lama gadaa hirmaannaa kabaja ayyaana gaggeeffamu gadaa bakka adda addaa jira. Sochii keenya ammaa keessatti wanti taasifamu jira. Sochii keenya ammaa keessatti waaqeffannaa aadaa hawaasni keenya qabu keessatti waaqeffannaa aadaa hawaasni keenya sirna gadaa iddoo adda addaatti kabaja ayyaana sirna gadaa jaarsolii amantaa keenya akka hirmaatan jaarsolii amantaa keenya haaluma kanaan taasifame bara kana jechuun haaluma kanaan kana keessa bara kana jechuun bara kuma ayyaana kana keessa tokko sirna kabaja ayyaana kabajoo tokko sirna kabaja aadaa jiruu irreechaa godina Wallaggaa naannoo magaalaa Naqamtee hawa irreechaa naannoo magaalaa hawa irreechaa lammaffaa sirna ayyaana lammaffaa sirna ayyaana sadaffaa ayyaana sadaffaa ayyaana yeroo gabaabaa kana keessatti yeroo gabaabaa keessatti adeemsa keessatti adeemsa kana keessatti keessumaa hin qabneef giddugaleessa hunda keessumaa taate magaalaa Finfinnee galeessa hunda ijaarsa taate magaalaa Finfinnee keessa tokko ijaarsa baay'ee walii galaa tokko lafa argachuun maallaqa kan ta'eef ijaaramus lafa argachuun maallaqa kan maallaqa ijaaramus soofama hirmaannaa ilaalchisee horii lafa horii ilaalchisee ijaaramee horii lafa horii lafa ijaaramee sochii lafa waan sagaalii fi gara maallaqa isaanis waan dhaga'anii gara qorii kana gara qorii kana gara xumuraatti galata qabna gara xumuraatti Sadarkaa tokkoffaa irratti qaamolee mootummaa sadarkaa tokkoffaa irratti qaamolee mootummaa kan fagaatas kan bulchiinsa magaalaa Finfinnee akkasumas bulchiinsa magaalaa Finfinnee hayyama baasuu Oromiyaa keessatti hayyama baasuu kanaa jaarsi kabajaa keenya kanaa kan ta'an jaarsi kabajaa keenya kanaa kan guyyaa har'aa kana kiraa kana keessatti akka walitti guyyaa har'aa taasisan waan ta'eef kana keessatti waan kunis kan yoo taasisan waan ta'eef waan kunis kan kennu jedha. Hordoftoota fi deeggartoota waaqeffannaa akkasumas hordoftoota fi deeggartoota waaqeffannaa akkasumas sagantichaa galmachii isaan barbaachisan taasisan galata guddaa isaan barbaachisan galateeffadha. Amma dhiifama kan gaafannu illee ni jira. Amma dhiifama kan gaafannu illee ni gaafannu immoo waamicha sagantaa dhiifama gaafannu immoo waamicha sagantaa xalaatiin kaaniin gariidhaaf akkasumas qaamaan kan dabarsine akkasumas namni hamaan walirra dabarsine yoo ta'u namni hedduun walirraa dhaga'uu haa ta'u malee beekama. Kan waamichi kun isaan haa ta'u malee kan waamichi kun isaan bira hin geenye qabeenya jaarsolii hayyoonni abbootii qabeenyaa hedduun hayyoota jiran ifa namooti kanaafuu kaayyoo sagantaa guyyaa har'aa kun kanaafuu kaayyoo sagantaa guyyaa har'aa waldichi seeraan hundeeffamuu isaa beeksisu waan waldichi seeraan hundeeffamuu isaa beeksisu waan ta'eef mariifannaa sagantaa kana jiru hin hirmatiin otoo dhaga'ina sagantaa kanarratti hin hirmatiin otoo dhaga'ina kan jennee hundi dhiifama isaan gaafannaa faa godhan jennee dhiifama isaan gaafannaa gaafannaa namooti guyyaa har'aatiin sagantaa kanarratti argaman namooti guyyaa har'aatiin sagantaa kanarratti argaman ergaa dhumaa waltajjii kanarraa darbu namoota bakka kanatti hin argamanii hin argamin namoota bakka kana barsiisan jennee hin argamina nu dabarsan jennee sagantaa keenya xumurarratti akka sagantaan kun milkii gaariin gabaasa irratti xumuraa hawaa gadaa gabaasa bal'inaa xumuraa galateeffannaa bal'inaa galatoon waaqeffannaa ta'uudhaa galatoon. Walitti qabaa boordii keenyaa obbo Darajjee Odeessaa Guddaa galateeffannaa Darajjee Odeessaa Guddaa galateeffannaa horaa nama dhaloota nama waaqeffannaa lalisee nama waaqeffannaa lalisee nama waaqeffannaa. Tole, baga nagaan ayyaana gaggeessanii baga nagaan ayyaana gaggeessanii iddoo adda addaa kallattii kaabaa karaa dhiyeessaa ta'u karaa gabaabaa isaa keessanii ta'u karaa gabaabaa isaa keessanii ta'e ayyaana gaggeessanii waamicha keenya kabajanii waamicha keenya kabajanii namni dalagaa adda addaa dhabdanii soofaa namni dalagaa adda addaa dhabdanii soofaa hojii keessanii hojjetanii dhimma keessanii galma kanatti argamu keessanii hojjetanii baay'ee nama kanatti isin barbaada baay'ee isin barbaada jedhama ani maqaan waldaa kaayyoo waaqeffannaatii fi fuuldurri waaqeffannaa fuuldurri maal yookaan maal fakkaata kan jedhu yookaan waldaan kun kaayyoon isaa maal kan jedhu yookaan waldaan kun kaayyoon isaa maal akkuma beekamu dhaabbanni tokko akkuma beekamu waan dhaabbanni tokko gaafa jireetu dhaabbatu waan dhaabbatu takkaa'u cal jireetu biizinasii yookaan takkaa'u hundaa'ee kan dhaabbatu biizinasii yookaan poolitikaa yookaan siyaasa jira kan dhaabbatu jira poolitikaa yookaan siyaasa hawaasummaa kan dhaabbatu jira kan dhaabbatu jira hawaasummaa gargaarsa tola kan dhaabbatu jira kan dhaabbatu gargaarsa tola gaafa dhaabbatu kaayyoo dhaabbatu jira gaafa dhaabbatu kaayyoo dhaabbatu dhaabbatu kaayyoo qabaate dhaabbatu tokko cal jireetu akkasuma kaayyoo qabaate dhaabbatu tokko cal jireetu akkasuma kan dhaabbatu qabu jechuudha kanaaf Qo'atee gadi fageenya ilaalee qo'atee haala barbaachisummaa isaa hubatee booda haala barbaachisummaa isaa hubatee booda seenaadhaafis ni teessa haala ittiin tajaajila amantii kana kennanii haala ittiin tajaajila amantii kana kennanii sirna gadaa Oromoo ta'e sirna gadaa Oromoo bakatee isa dhaloota kanallee wal bakatee dhumuudhaaf isa dhaloota kanallee karaa nagayaa ta'u yookaan uummata walitti qabee kana jiraachisuu danda'u uummata walitti qabee akkaataa barbaachisummaa danda'us qindeessuudhaaf akkaataa barbaachisummaa isaatiin kaayyoo isaa keessatti kan galfatee qabudha. Kaayyoo isaa keessatti kan galfatee qabudha. Inni biraa immoo amantii waaqeffannaa inni biraa immoo amantii waaqeffannaa gajuudha akka gurguratu waalchaa mana masnii jechuudha akka gurguratu kana jechuun adeemsi hordofaan amantii waaqeffannaa adeemsi hordofaan amantii waaqeffannaa tokko hordofuu qabu adeemsi ta'ee jechuudha. Barnoota namni waaqeffannaa bal'isu namni waaqeffannaa lafaa ga'e jechuudha. Jireenya daa'ima isaa daa'ima isaa tokko guyyaa tokko irraa kaasee sagantaa qaba. Daa'imti tokko irraa gaafa dhalatee sagantaa qaba. Guyyaa garaa seenerraa daa'imti tokko sagantaa qaba. Guyyaa dhalatee miti guyyaa garaa seenerraa daa'imti tokko sagantaa qaba. Daa'ima sana ulfoofti tajaajila barbaadu. Daa'ima sana ulfoofti sagantaan uumamee jechuudha mucaan garaa keessatti hafe. Sagantaan uumamee jechuudha mucaan garaa keessatti hafe. Sagantaan uumamee maal? Sagantaan tokko uumamee. Haati mucaa Tajaajila haati mucaa tajaajila tajaajila sagantaa sanuunfaa ofirraa nama ulfaa'ee ofirraa qabdiin taltuun immoo maal maal faa barbaada nyaata akkamitti barbaachisa maal faa barbaada nyaata akkamitti barbaachisa qilleensa akkamitti barbaachisa qilleensa akkamitti barbaachisa ja'anii kana akkasumas qabdii dire immoo ni dhala dhalatee lafa ga'ee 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 tajaajila qabaa sagantaa qabaa sagantaa ittiin tajaajila qabaa sagantaa qabaa sagantaa ittiin haati sun ammallee bakka ciiftutti nyaanni itti godhamee akka daa'ima kana aannan ishiin baate kana daa'ima kana guddisa daa'ima kana aannan ishiin baate kana daa'ima kana guddisa waan ta'eef haati daa'ima kana guddisanii haati daa'ima immoo jabaatee harma haadhaa kana yoo immoo jabaatee harma haadhaa kana yoo harmi haadhaa kun yoo isaan qatuu jira akka tokko harmi haadhaa kun yoo isaan qatuu jira cimee tooleetuma cimu harma haadhaa kana harma haadhaa kana odeetuma cimu nyaata dabalataa harma haadhaa kana odee cime amma nyaata dabalataa harma abbaan na leellalcha sagantaatti godhan abbaan na leellalcha sagantaatti godhan amantii waaqeffannaa tajaajila fi sagantaalee garaa barbaadee fi sagantaalee garaa barbaadee adeemsa kan hordofee akka jiraatu adeemsa kan hordofee barnoota amantii barnoota akkamii barnoota hawaa namoo barnoota nageenya hawaa namoo barnoota nageenya hawaasa keessaa kaasu barnoota uummata kana wal jaalachiisuu fi barnoota uummata kana wal jaalachiisuu fi barsiisuudhaafis qindeessuudhaafis barsiisuudhaafis itti gaafatamummaa jechuudha. Waldaa kun itti gaafatamummaa jechuudha. Kana godhu malee immoo kaayyoo isaatis jechuudha. Kana godhu malees immoo dhaabbata. Har'a nu keessatti wal geenye kaanee galle har'a nu keessatti wal geenye kaanee galle wanni beekamu jiru jechuudha. Amantii waaqeffannaa wanni beekamu jiru. Kanaaf wanni nuti bifa kanaan beeknaa jechuudha. Kanaaf bifa kanaan beeknaa dhaloota himan Isoo inni dhiiraa dhaloota himan isoo fayyamuu akkuma fayyamuu biyya ofiif yaadu biyya ofiif yaadu uumuudha. Kan hin soofne dhaloota hin nyaanne kan wal jala yaa'u nama soofne nama jala yaa'u eenyutu nama soofne nama soofne nama nyaanne yoo jennu eenyutu nama soofne nama jaala attuun uumame malee nama ta'etu magaa hawaasni kamuu sima uumame malee kitaabilee nama jige sima attuu fi soba kitaabilee nama jige sima attuu fi soba as jedhamu gursuu sinagarree as jedhamu gursuu sinagarree nuurri hawaasa kamuu gosa sinagarree waaqeffataa qofa otoo hin balaaleffatu hanna soba ajjeecha wantoota garaagaraa ajjeecha wantoota garaagaraa balaaleffatu amantii keenyallee akkasuma birootillee ni balaaleffatu amantii akkasuma waan kanallee balleessuuf nu waan kanallee balleessuuf nu dhaloota kana barsiisuuf ammas maaltu barbaachisa dhiiroo dhaloota kana barsiisuuf dhaloota wal jala yaa'uu jenne dhaloota wal jala yaa'u dhaloota wal jala yaa'uu jechuudha dhaloota wal jala yaa'u wal jala jaarmiyaan uummata Oromoo jaarmiyaan uummata Oromoo nama sadii jaarmiyaan uummata Oromoo jaarmiyaan uummata Oromoo nama sadii karaa lamaan isin ibsa namni sadii kun eenyu nama sadii karaa lamaan isin ibsa namni sadii kun eenyu fa'i Mucaa tokkoo fi mucayyoo takka gaafa walitti fuudhan jaarmiyaa mucaa tokkoo fi mucayyoo takka gaafa walitti fuudhan jaarmiyaa jaarmiyaa yookaan mucaa sunii fi mucayyoo sun gaafa walitti dhufan akkuma mucaa sunii fi daa'ima uummatan daa'ima isaanii gara tajaajiluudhaaf sun daa'ima uummatan sagantaa isaanii gara tajaajiluudhaaf jaarmiyaa sagantaa sagantaa galanii jechuudha jaarmiyaadhaa sagantaan bobba'anii sagantaa galanii achi galee ati akkana ta'ii qabaa jechuudha ati asoo ati achi galee ati akkana ta'ii qabaa jechuudha namni sadii tokko karaa tokko karaa tokko namni sadii uummata Oromootitti jaarmiyaa ta'a akkamitti jaarmiyaa ta'a walitti dhufu gaaddisa tokko jala gaafa jaarmiyaa tokko gaaddisa namni lama gaaddisa jala taa'u tokkotti dhufu abboo eessa biyyaatan jedhanii wal gaafatan bakka akkasii akkasiitti fan deemaa jedhanii walitti himan karaan isaan deeman kun tokko yoo ta'e abboo ati nu dura bu'ii jedhanii jechuun immoo tokko nu keessa isin dura bu'aa jee ittiin qabu inni ati nu dura bu'ii jedhanii inni sun isuma deemanii jechuu jara kana wal jala yaa'uu jechuun akkas jaarmiyaadha jechuun dhaabbata ta'an jarri kun namichuma santu rakkoo